Baasi biyya. Yes. Nagaame. Eenyutu ture bisa? Akkami salaamtaa akkamiin godhe? Maal maal fide? Akkana laa qoy gaa. Jeeqa salaamtaa. Maal jechuun? Akkana godhi gaa. Akkana gooteemi. Eessa jira raabaa? Akkana bas. Egaa akkana. Isaan ture mana amma kireessan agarteemi. Saniin qalama dibsiisu tureera. Qalama. Achi moo? Si manni katoo dibaate maal gootaaf cinqita? Jechuun ka bira dhaabbattee qalama dibattee ni akkas dibsiiste malee waa xiqquma tuttuqanii biraa deeman Si beekee dibsiisa dafeetiin maal galuu fedha. Waan nagaa nama fudhadheetiin dhaqe. Maali? Ha? Maali? Dibsii dimoo? Egaa hoggaan an lole afaan irraa ta'e. Jechuun waan gaafadha. Dhayitee loltee ni maati? Ani lolle. Akkamitti loltee dibsiisuu san beektu? Nama fudhadheetiin dhaqe. Namni fudhatte sun akkamitti itti siime? Nama sadhaate immoo maal jetteeti loluu kee beekamu? An dhaabbadhee sumaan isa jirtu san jirtu olii gad diigee wee waan mana kana. Got him! Got him! Kana lallaalee hoggaan an lole maal jechu jira mucaan hoggaa jeen. Kun ittiin hima inni ittiin himu gaa tola ittiin himu lola Ati ittiin himu. dhaabbattee lolteeti. Inni immoo maaliif lolaa jee gaafatee mucaa kan booda itti siime nama lolite. Akkamitti tola siifte? Waa'ee rakkoo afaanii daawwadhu. Nam takka gaafaan takka bichaa deemaa beekee akkanumatti. Akkas ture. Wallaahi ajaa'iba ture bara. Walaa sirraa kaasi dalee itti immoo akkana. Ah. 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 Hojumaan kana nuyi afaan kana addeetu jira kana afaan ilaalte qaama moottaa. Dhagaa kana afaanii qabaa kanaaf qaama moottaa. Oh, shurufkaasaa fi fooluma isaa nama mochiisee. Warra waan takka wanni waliin jirtu. Ah. Alladhii baaba beeytullaa liqeen hudhoo nama beeytullaa kan yaa akhi. Allazii baaboo wal qabe isaa hin fudhate yaa fuudhabe. Got him! Got him! Kanaafuu himaa hin qabne hundinuu gaggabe. Hayi haa yaanu bakka maal diree. Gaddeemnee ilaallanna riskiidhaa kaynu. Yaa basilaan qareera san qabe. Jimaan nattu addaa irratti kaaye kanatti budeetee isaa haa jiuma. Abboo kiyya. Waa si gaafadhe yoo. Gaafatte yoo. Lafti amma jirru kun maali? Lafti amma jirru kun maali? Isliit. Hai. Wanni no Naayiroobiin. Naayiroobiin isliit duuba. Hai Moombaasaan tokko yoo. Bombaasaan Naayiroobi irraa gadi. Keenyaa yoo. Keenyaan Bombaasaa fi Naayiroobii gidduutti argamti. Ati maal baruu feete? Lafa amma jirru kan. Lafni amma jiru moo? Lafni amma jiru Naayiroobiidha jedhamti. Naayiroobii yaa Islii jedhamti. Isliin gam. Akkumaan siime sani sirrii sirrii akkasuma lakkee akkasuma. Waawoo waawoo. Akka tansaa ulfaadhu. Hayyee ulfaadhu ani ulfaadhu kiiloo 53. Ulfaadhu jechuun maal harkadhu? Afaan Oromootiin naa himi kaa. Afaan Oromooti. Afaan Oromootiin kun. Ulfaadhu. Ulfaadhu Akka goyyanii. dansaa ulfaadhu. Afaan Oromoo Oromeessin malee. Afaan Oromootti. Jabaadhu. Jabaadhu. Akkatti moo? Akkanatti. Hawwayyaan na dhukkubsate. Bas naa galee jira. Bas goyette afaan keenyatti adurree jechuudha. Adurree jechuudha. Wal dhabaa gartee afaan.